fiidiitti shoortii kana ilaalame waan haati ufii fi abbaan ufii irraa nama godhu waan biyyi ormaa immoo waan nama gootu jechuudha. Viidiyoo kanarraa hubachuu dandeessu. Nagaan isiniif haa ta'u. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya anaa dhufu baga nagaan dhuftanii mana koof haaraa warri taatan subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa isiniin jedha. Egaa viidiyoo amma isin asirratti agartan guyyaa kaleessaarraa kaasee namni kamuu miidiyaa mataa isaarratti olii gadi deddeemsisee haasa'a jechuudha. Biyya ormaa jechuun leenjiidha. Kolleejjii jechuudha. Kolleejjii keessatti miicamtee cuunfamtee caalalamtee dabartu'a jechuudha. An kan na dhibu ijoollee waggaa 14, waggaa 15, waggaa 18 nama hamaa fi gaarii adda baasee hin beekne ilmoo ofii maallaqaan gurguranii biyya ormaatti gaafa geessanii biyyi ormaa akka biyya ormaa ta'e hin beektanii, haati ormaa akka haadha ormaa ta'e hin beektanii. Biyyi ormaa nama guba akkuma dhugumatti akka ibiddisaa akkuma aduunsaa achi nama gubu dhuguma nama guba. Nama hir'isa, nama miidha. Jechi haadha ormaa nama miidha. Mucaa kana haadam damattottaniitu namni ilmoo dhalchatee gara mana barumsaatti umurii 14, 15, 16 deemsisata. Gara ilmoosaa gara mana barumsaatti. Malee sadarkaa barumsaarraa gara sadarkaa barumsaatti ergata malee ilmoosaa namaaf gadi je'ii aqii ergamii of danda'e. Kana danda'e namaa ergama amma dhugaa dubbachuuf taanan. Kanatu jireenya biyya Arabaa kana damdamataa. Ol bahiisaa, gadi bahiisaa, ol bu'iisaa jecha namaa kana nama damdamuutudha kun. Kuni nama yeroo raftu namni hoogganee kaasudha. Dhugaa dubbachuuf taanan. An biyya Arabaatu argitanii nadhoonumti waggaa 20 meeqaatu yoo namni hirribaa kaase malee kaatee hirribumayyuu hirribaa yoo namni kaase malee kaateetu mana barumsaa naqxu dhugaa dubbachuuf. Meenan sobee dhugaa waaqa isiniin jedha. Waanumti ishiinti guddoon jechuudha. Haayiskuulii barattu kanumti yuunivarsiitii barattu yoo ati hirribaa kaaste malee hin kaatu hin beektu yoo akka manni barumsaa jiruyyuu. Ganaa ati hiitee mataan si joon ja'eeti. Keenyi immoo dhalchuun dafanii gara biyya Arabaatti. Biyya Arabaan sii guddisa misitti hin fakkaati. Dhugaa waaqaa isiniin jedha. Baay'ee dogoggortaniitu. Sinii guddisa otoo hin taane leenjii rakkinaatti ergaa jirtu sin. Biyya Arabaa kan dhaqe hundi gammadaa miti ba. Hundi gammadee kan jiraatu jira miti. Guddaanuu gammadee jiraachuu hin danda'u. Otuma nama gubuu aaree, otuma nama gubuu gubatee, otuma nama eebessuu eebotee, otuma nama beelessuu beela'ee waa hedduu damdamateetu keessa darbeen chaalenjii kana nan danda'a jee biyyaa ba'a malee namni kamuu gaafa achi teessanii ilaaltan yeroo maallaqni isinii ergamu baay'ee isinitti tola. Dhugaa yeroo nyaattan illee isinii sifaa anda'uun garaa isiniin ciniinu jechuudha. Garuu ilmoo ofii haala kanaan gurguranii keessattuu biyya Saudi Arabiyaa jechuun dhugaa dubbachuuf baay'ee akka ulfaatu nama hedduutu beeka. Biyyoota warra kaanillee akka tasaa biyyoota kaan mana tokko keessa nama 2, nama 3 kan hojjetan jiru. Lammii tokkos haa ta'u lammii biraallee haa ta'u jechuudha. Gin Saudii keessa dhaqxennaan masuulummaa yookiin immoo itti gaafatamummaa mataa kee godhattee of dandeessee waan ajajamtirra darbitee yoo hojjette qofa jaalatamta. Hojiin sirra fedhamee hojiin sirra taa'u immoo waan umurii kee caaluuf waan humna kee caaludha. Yoo dandeesse dhiibbatte, yoo dandeesse baatte malee hojiin biyya Saudi Arabiyaa hin ulfaata. Akka biyya warra kaanii tokko yoo qulqulleesse, tokko yoo nyaata hojjete, tokko yoo ijoollee kunuunse, tokko yoo mana barumsaarraa ijoollee fide waliin fakkaatu. Inni Saudii wannoonni kun nyaata hojjechuudha, mana qulqulleessuudha, ijoollee kunuunsuudha, uffata tokkosuudha, san biraanu bunna, gawaa, shaayii, keek, halaa, minxiroo, baxxiroo kana hunda mataarra kaa'anii baachisanii deemsuu jechuudha. Hamma aqee mataan joonja'uu ga'utti. Saayitiin hin rafan, saayitii hirriba siif hin eegan, na akka namummaa hin qaban. Maaliifi ofii isaanii ganama yoo ka'anis inumaa rafuu, galgala yoo ka'anis inumaa rafuu, siif immoo siin beekan jechuudha. Kanatti ilmoo keessan ergituudha. Kanatti mucaa waggaa amma madaamiin kun kan waraabaa jirtu
umuriin ishee waggaa 17 waraqaa ishee irraati kan waggaa 17 jiru. Waggaa 17 okay hojjetu hin danda'ama dhugaama mucaan kun waggaa 17dha. An kana dhibu inni asirraa daldaalaan maallaqa fudhatee geessee ilma namaa gurguru abbaan gurgurate haati haa gurgurattu okay. Daldaalaan akkamittiin fuudhee mucaa kana mirmaraa dabarsee homa dabarsee nama gahaadha nama hojiif gahaadha jedhee erga qoy kan maal gochuuf ergu nama achi fe'uun baay'ee salphaa gin gaafa namni du'e reeffa nama as baasu mucaan kun nama cinqamtee jirti dhugaa dubbachuuf makiinaa jala teessee yookiin dubbatachuu hin dandeessu yookiin humni ishee baasu mana duuba naannoftee makiinaa jala teessee boossi madaamiin immoo waraabdi argitanii inni kun tokkoffaa biyya keenya illee arrabsiisa jechuudha. Akkamitti biyya keenya arrabsiisa yoo jettan biyya beeloftuu biyya ilmaan ishee guddifachuu hin dandeenye biyya ilmaan ishee biyya namaatti guddifatu jedhamee maqaan nu baada jechuudha. Araboonni hanga isaan daawwatan ilaala. Viidiyoon kunillee haganni sheer ta'ee ilaala. San biraan namni tokko akka ilmoo isaa hin guddifanne biyya keessatti isin maal warri isaan jalattin Itoophiyaan kunoo kana hojiin Itoophiyaa kana Itoophiyaan qulqullinaan qabanii yeroo isin jiru Itoophiyaan akka biyyoota warra kaanii seeraan nuuf hin fidanii nuun ergaan jiranii nu goyyomsaa jiru maallaqa keenya nurraa nyaataniitu naman taane nuuf fidaa jiru jedhu. Inni ta'uyyuu inni danda'uyyuu isaan biratti nama hin dandeenyedha. Namni dandeettii hangamii qabu isaan biratti ilaalcha gadaanaa qaba jechuudha. Ofii isaanii beekanii otoo hin taane ofii isaanii danda'anii otoo hin taane dandeettiin nama isaan biratti persentii 0dha jechuudha. Dandeettii kee bushaa godhu dadhabaasi godhu jechuudha. Yoo cimatte paralaalii deemta isaa wajjin paralaalii wal bukkee deemta isaa wajjin malee nama xiqqoo dadhaba xiqqoo nama leezii ta'e argannaan isaan immoo mataatti funcaa'uu ga'uu jechuudha yeroo kana. Kanaafuu abbootiin keenya biyya keessa jirtan harmooliin keenya ilmoo keessan sareen gandarraa raqa ilkaanitti baattee galtee ilmoo ishee guddifatti dhugaa hadurreenu bineensa alarraa baattee galtee ilmoo ishee guddifatti itti rarra'aa guddifa'a yookiin aluu dhiisaa yookiin dhalchuu dhiisaa. Ankanaachi ilmoo keessan geessitanii biyya ormaatti hin darariina. Cubbuu sinii ta'u gaagu. Cubbuu mada kun akkiit sinii ta'ayyuu miti kun cubbuu alaati dhugaa waaqayyo. Kana mucaa kana danda'ee kana ba'aa sana baatee jiraata jettaniiti agaruu otoo akka tasaa ta'ee mkiin madaamii mamaan ish rakkoon qabu jaazaan rabbiin nuu kaffala je'ee nama guddifatu taatee madaamiin tokko okee na birmattaa guddattu rakkoon qabu nan gargaare jettee gargaartee maallaqa ishee ji'aan laattee fi sinitti minyaa'ee nyaattu. Sinitti minyaa'ee maallaqa san akka ajaa'ibaatti laattu. Mucaan keenya dhuguma hojjette. Mucaan keenya cimtuudha. Hojjettee nuu laatte. Goboziidha. Nuu fidi jettu malee sanuu umurii kee gubdee barumsa kee gubdee achitti dhiiga kee gubdee kana taate nuu fidde galatoomiyyuu hin jettani. Akkasiyyuu hin jedhamu jechuudha. Kanaafuu waa baay'ee namni namarraa waa babbarate jechuudha. Of eeggannoo godhaa adaraa keessan siniin jedha. Namoonni obboleewwan keessan gara biyya Arabaa haala kanaan ergisiistan keessaafuu ollaa nama beektan yoo ta'e firana yoo ta'e akkasumas maatii keessan keessaa yoo ta'e gara biyya Arabaatti namni tokko ofirraa dubbachuu hanga danda'utti waa sochoosuu hanga of hin dandeenyetti gara biyya Arabaa maallaqaaf jettanii hin ergiina. Carraa guddata ilmi namaa dhugaa dubbachuuf biyya alaaqaniifis sooromu miti biyya keessa ta'aniif hiyyoomu miti. Carraa ilmi namaa carraa alatee waaqayyo kanuma ganama ittiin uume kan ittiin jiraata rizqii rabbiin ganama kenneef hin jiraata malee biyya Arabaa aqee guddateefis miti. Otuma ta'eeyyuu immoo erga deemtee immoo haa ta'u isumayyuu otoo umurii mti ga'ee deeme 20 gadi 18 gadi maalsaa ergitu umurii 18 gadi otuma xinnaatee 18 gadi gara biyya Arabaatti erguu jechuun dhugaa dubbachuuf yooma ajjeesaniyyuu wayya kana wanna sin fedhu jedhanii yookiin bakkeetti baasanii gatuu wayya ilmoo ofii akkas gochuu wannaan jedha. Kanaaf viidiyoo kana kan irraa dubbadhu na taasise dhugaa dubbachuuf taana inna arabiffam jechuun irratti babarreessanii koomentiin babarraa nuti dubbisuu hin dandeenyu waan isaan jechaa jiran hin beeknu malee mucaan kun baay'ee tokko na gaddisiistee jirti dhugaa waaqayyo siniin jedha.
dogoggora jiruuf ifa manaa godhaa isiniin jedha obboleewwan kiyya qaalii waaqayyo sinaa eegu rabbiin sinaa eegu lafa jirtanitti turtii gaarii isiniif haa ta'u.